Fakkii warra Rabbitti amanee ka zamana duraanii, ashiddaa'u ala al-kuffaari ruhamaa'u baynahum, jidduu isaaniitti waliif rahmata godhanii waliif tolanii jedhe. Nabiin alayhi salaatu wassalaam, mathalul mu'miniina fi tawaaddihim wa taraahumihim wa ta'aaxufihim kamathalil jasadil waahid, fakkiin mu'mintootaa jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam, mu'mintoonni warri Rabbitti amane kun wanni isaan fakkaatan wal jaalachuu keessatti, waliif rahmata godhuu keessatti, waan gaariin walitti deebinanii wal bira dhaabbachuu keessatti akka qaama tokkooti jedha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Akka qaama tokkooti. Qaamni tokkichi kun hoggunii fi humni takka qaama kanarraa bakka takka irraa dhukkubde, qaamni kun ka wajjin dhukkubsatee laydaa fi qaamiraa'uu irratti qaama kaan kaasu jedhe. Qubni tokko dhukkubuudhaaf, qubni tokko qaama kanarraa yoo dhukkube, quba tokkicha kanaa jechaan qaaxiraa bulaan jettu, yoo ka qaaxiraa si bulchu ta'e ni bultaa jettu. Kanaaf haalli salafaa akkana ture, laakiin haalli keenya hoo ammaan tana maal fakkaataa yoo jenne, haalli keenya akkummaan itti himanuu nama dhiba. Namni keenya nama amantii wajji qaban ka masjida tokkotti wajjin salaatan kanarra ka amantii isaan qabne ka afaan biraa dubbaturra fardeessa. Kanaaf irra bakka kenna. Kanaaf irra ol ka'a. Kanaa isa keessatti bakka qaba. Obboleessi isaa ka isa cinaa jiru isa biratti bakka hin qabu. Hawaasuma masjida tokkotti wajjin salaatu kanaatu hogguu ala gabbaye warra goomaan fide jedhee warra rabsaa bara. Galtee jedhee warra rabsaa bara. Galtummaan namni wal arrabsu abbaa keenya Aadam arrabse bara, abbaan keenya Aadam biyya kanatti gale malee asii miti. Nama biraa bira kutee galtee jedhee namni nama arrabsu, warra goommaan fide jedhee namni nama arrabsu, godaanaa jedhee namni nama arrabsu muslima ta'ee jechuudha. Nama masjida salaatu ta'ee Aadam abbaan nama hundaa isa duraan baane jechuudha. Nama amma lafa kanarra jiru kana bira kutee hatta Aadamillee arrabsu jira jechuudha. Kun xabii'a muslimaatii miti, kun haala muslimaatii miti jechuudha. Haalli muslimaa hawaasa lafarra jiru kana hundaaf qomti isaa fayyaa ta'uu qabdi. Dhukkubsachuun qabu hawaasa isa jiraa jiru kanaaf dhukkubsachuun qabu. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam akkana ja'a, an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, al-muslimu akhul muslim, muslimni obboleessa muslimaati ja'a. Dhiiras ta'e dhalaa, xiqqaas ta'e guddaa, gamaa dhufee fi gamana jiraatee bakka fedhee haa dhufu, diimaas ta'es gurraacha, Al-muslimu akhul muslim, muslimni obboleessa muslimaati jedha. Laa yadlimuhu, isan zallamu jechaan isan zallamu qabeenya isaa balleessuudhaan, isan zallamu isa hamachuudhaan, maqaa isaa balleessuudhaan. Walaa yuslimuhu, halaakatti isan kennu, xilaatatti isan kennu, nagaya isa baasa jechuudha. Waman kaana man kaana fi haajati akhiihi kaana Allahu fi haajati, namni haajaa obboleessaa keessatti ta'ee Rabbiin haajaa isaa keessatti ta'aa fi. Waman farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmi alqiyaama, namni rakkoo takka deemsise obboleessarraa, Rabbiin cinqii hedduu guyyaa qiyaamaatii isarraa deemsisaa isa furaa jedha. Waman satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyaama, nama muslima sattare, hamtuu isaa, dogongora isaa sattaree dhoyse, satarahu Allahu yawma alqiyaamati, Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaati isa sattaraa jedha. وفي حديث أخرى، المسلم أخو المسلم، مسلمني obboleessa muslimaati jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Laa yakuunu, isan khaa'inu. Isan ganu. Walaa yakdibuhu, isan kijibsiisu yookaan kijibatti hin odeysu. Walaa yakduluhu, isan xiqqeeysu isaa tumsuu lakkisuudha. Kullu lmuslimi ala lmuslimi haraam, muslimni hundinuu muslima irratti haraami. Irduhu, naamusa isaa balleeysuun, wamaaluhu, qabeenya isaa balleeysuun, wadamuhu, dhiigni isaa isa irratti haraami jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, sodaan bakka tana jirti jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Bihasbi imri'in min asharri, ilma namaatiif ni gaya, an yahqira akhaahu almuslim, obboleeysa isaa ka muslimaa tokko tuffachuun, yakka biraa odoo qabaachuu baateehuu, badii biraa odoo qabaachuu baateehuu, obboleeysa isaa ka muslimaa tokko tuffatee xiqqeeysuun badii irraa, yakka irraa isaaf ni gayaa jedha. وفي حديث أخرى قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تدابروا، لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. نبينا كان عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا، wal hin hinniginaa, waa waliin fudhuun dadhabinaa. لا تحاسدوا، waa waliin fudhuu dadhabdanii shira walirratti hin xaxinaa. Waa waliin fudhuu dadhabdanii hamtuu walirratti hin yaadinaa. Wanni obboleessi ta'e qabu, beekumsa haa taatu, humna haa taatu, qabeenya haa taatu, wanni inni qabu akka isarraa deemtu hin yaadinaadha jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haasidummaan dhukkuba hamaa ummata dur keessa ture, dhukkuba dura dachii tana keessatti dalagame, dhukkuba Iblis jechuudha. Dhukkuba Iblis jechuudha. Yaada Iblis qabu jechuudha. Namni namatti haasada yaadu, obboleessatti haasada hisdii yaadu, Iblisiin shariika tahee jechuudha. Iblisni Aadamitti hisdii yaadeeti Aadamiif kabajaa quudhuu dadhabee hisdiitti yaadee, sababaa isaatiin wareegama meeqa kafalee ibiddaan of qoode. Namni har'a lafa kanarratti hisdii walitti yaadu shariika Iblis tahee, obboleessa Iblis tahee jechuun wajjiin qooddate. Nagahuma coggaarraa if madeeysa malee rizqii nama tokkootis nama sanarraa muruu hin danda'u. Darajaa isaa irraa gad buusuu hin danda'u. Hanga fedhe shira haa ta'u. Ifumaaf maqaa if balleeysee garaa if madeeysa malee jechuudha. Kanaaf لا تحاسدوا ja'a Nabiin alayhi salaatu wassalaam. ولا تناجشوا، wal hin gowwoomsinaa ja'a. ولا تباغضوا، wal hin jibbinaa. ولا تدابروا، duuyda walitti hin galinaa, akka nama duuyda walin garagalee wal jibbitanii, jidduu teeysanitti waa'uma hin jirreef wal jibbitanii, akka nama duuyda walin garagaleen ta'inadha wal jibbuu keeysatti. ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، gariin keeysan hin gurgurin, gurgura garii gubbaan hin gurgurinii. وكونوا عباد الله إخوانا، gabroota Rabbii obboleeyyan tahaa tahaadha jaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam. المسلم أخو المسلم، muslimni obboleeysa muslimaati. لا يظلمه، isa miidhuun qabu. ولا يحقره، isa tuffatee xiqqeeysuun qabu. ولا يخذله، hamturatti isa kennee isa sablisuun qabu ja. التقوى هاهنا، sodaan bakka tana jirtii jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. ويشير إلى صدره ثلاث مرات، hoggu sadii gara qomasaa afeefee ja. بحسب امرئ من الشر، ilma namaatiif ni gaya hamtuurraa, أن يحقر أخاه المسلم، obboleessa isaa ka muslimaa tuffachuun, xiqqeessuun, hamtuu biraa yoo qabaachuu baatee takkittiin tunuu Rabbi biratti yakkaaf isaanii geessi. المسلم على المسلم حرام. Cuftummaa muslimaatu nama muslimaat irratti haraami. دمه وماله وعرضه. Dhiigni isaa, qabeenyi isaa, naamusni isaa isa irratti haraami jaa. Haalli kun haalli obbolummaa islaamaa haala arran tana hawaasa islaamaa keessaa dhabamee jiru. Haala ammaa hawaasa islaamaa keessaa dhabamuu bira kutee, hawaasa islaamummaan qabne keessatti baay'inaan mul'atu ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu diinii fi duniyaafis, addunyaa fi aakhiraafis, asitti nagayaan jiraachuudhaaf, asitti jireenya bareedaa, jireenya gammachuu jiraachuudhaaf, qomti teenya nama moggaa keenya jirutti nagaya ta'uudha qabdi. Nagaya ta'uun dhabuun keenya waan rakkina hedduu fidduuf jecha, rakkina jireenya har'aatii fi kabaruu rakkina waan taafuuf jecha, dhukkuba haasidummaadhaa, hawaa waliin dadhabuudhaa, yeroo hunda waluma jala qatuudha, yeroo hunda boodumatti baqaqisuudha, kanarraa fagaachuudha qabna, kanarraa ifeequudha qabna. Ummanni salafaa tokkummaadhaan, obbolummaadhaan, wal jaalachuudhaan, jaalala isaan wal jaalatan ta kitaabni dubbatu sana bira akka waan achi kuttee mul'atutti dachee irratti argamsiisanii, sababaa saniin rakkoo addunyaa akhiraa hunda keessa dabran jechuudha. Rakkoo addunyaatii fi ta akhiraa hunda bira dabruu danda'anii jechuudha. Kanaafuu obbolummaa islaamaa haa cimsinu. Hin jirtu silaa wayii bakka deebisuudhaaf haa yaalii goonu, haa tattaafannu. Irraa gaafatamna waan ta'eef, fuuldura haalimaanitti waan dalaynu hundarraa ni gaafatamna waan ta'eef, obbolummaa islaamaa deebinee haa kunuunsinu, haa bakka deebifnu, waan isiidhaan farraa haarraa eeynu, obbolummaa tana gadhaabuudhaaf haa jajjabaannu, waliin haa sossoonu. Waliin sossoomuun, wajji jiraachuun nu bareechiti, arraasfis boruufis nu bareechiti, jireenya keenya ka arraa ni tolchiti, jireenya boruutis ni tolchiti. Wal jibbinee immoo wal nyaachuun jireenya har'aatis ni bocorti, akka amma jiru kanaa fi akka akkana daranii gooti. Kabaruutis kana daran godhuudhaatu mala. Kanaafuu obbolummaa islaamaa haa jabeessinu, haa mul'ifnu, haa kunuunsinu, tokkummaa keenya haa jabeessinu, haa amantiidhatti haa jabaannu. Wanni tokkummaan islaamaa akka gadi hin dhaabbanne godhu, obbolummaan islaamaa akka gadi hin dhaabbanne godhu, fedhii jala deemu. Yoo anis fedhiin tiyya bakka haa geessu jedhe, atis fedhiin tiyya bakka haa geessu jette, kunis fedhiin tiyya bakka haa geessu yoo jedhe, fedhiin lamaan wal dhufuu hin dandeessu, garagara qotti. Fedhiin lamaan garagara deemti, wal dhufuu hin dandeessu jechuudha. Laakiin waan Rabbiin jiru kana jala, gaaddisa Qur'aanaa jalatti waliif mataa qabanne, gaaddisa hadiisa Rasuulaa jalatti alayhi salaatu wassalaamii waliif mataa qabanne, teenya lafa keenye tokkoomnee waliin deemuun ni danda'ama. Kanaafuu hawaasa tokkummaadhaan, obbolummaadhaan wajji jiraatee jireenya har'aatii fi kabaruutis sababa kanaan tolchuu Rabbi nu haa taasisu. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إخواني وأخواتي في الله، wanni irraa dubbachuu jirru tokkummaa islaamaatii fi obbolummaa islaamaa jechuudha. Obbolummaan gaafa dur akkam turte, amma hoo maal keessa jirti waan jiru jechuudha. Gaafa dur sababaa isiidhaatiin hawaasni zabana san jiru kan lubbuu duraa boodatti hafaa ta'e hundi sadarkaa duraatirra gahe, gara sadarkaa hundaan jechuudha, kara diiniin, kara duniyaatiin, iktisaada, oomishaa fi oomishattummaadhaan, siyaasaadhaan, waa hundaan hawaasa. Addunyaa tana jiru hunda bira dabree addunyaa hoogganuu danda'e jechuudha. Amma sadarkaa hamaa irra jirti obbolummaan Islaamaa sun, tokkummaan Islaamaa sun bakka irraa deemte jechuudha. Bakka hunda yoo dhayte, bakka feete yoo dhayte, sadarkaa hamtuu irra jirti jechuudha. Kanaafuu obbolummaa san deebifnee haa dhaabnu jechuun barbaada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حق المسلم على المسلم خمس. Akkana jedha Nabiin عليه الصلاة والسلام: haqni muslimaa nama muslimaa tokko irratti shanii jedha. Haqni muslimni muslima irraa qabu waa shanii jedha Nabiin عليه الصلاة والسلام. رد السلام، okkoo inni sirra salaammatee salaamtaa irra deebisuun haqa muslimaatii jedha. وعيادة المريض، nama tokko haa dhukkubsate haa fayyaa dhabe gaafachuun haqa muslimaati. واتباع الجنائز، nama tokko kan isaa irraa du'e gizee inni fayyaa dhabe wajjin gargaartee, gaafattee, deeggartee, akkasumatti yoo inni du'e waan isaa barbaachisu gootee jala deemtee awwaaluun haqa muslimni muslima irraa qabu jedha. وإجابة الدعوة، yaamina qeebaluun, yoonii fi obboleessi muslimaa tokko dhimma takkaaf si yaame jala owwaatuun haqa muslimni muslima irraa qabu jedha. وتشميت العاطس، nama hattiffatee الحمد لله hattiffataa kan irratti jee يرحمك الله jetteeni eeybisuun haqa muslimni muslima irraa qabu jedha. الحديث متفق عليه. وفي رواية لمسلم، رواية مسلم كيستي: حق المسلم على المسلم ست جاء النبي عليه الصلاة والسلام. Haqni muslima nama muslima irratti waa jaha. Shanarree dubbanne kanatti waa takka dabale: إذا استنصحك فانصح له. Namni muslimaa tokko hogguunii fi toltuu yaaduu fi mala dhahuu fi sirra barbaade, nama saniif mala dhawii, mala isa baasu dhahii fi nasihaa yaadii, toltuu yaadii fi qabxii jettu tana Nabiin عليه الصلاة والسلام itti ida'e jechuudha. Kanaa olis kutuun mala. Kanaafuu haqa muslimni muslima irraa qabu, Nabiin hawaasa muslimaa kanumaan jaare, haquma muslimni muslima irraa qabu himeef. Haqa namni muslimaa tokko bakka fedhe haa dhufu, asitti haa dhalatu, haqa namni muslimaa muslima irraa qabu kanuma himeef Nabiin عليه الصلاة والسلام. Waan biraan goone, kanumaan jaare hawaasa muslimaa kan gaafasii haquma muslimni muslima irraa qabu kanatti himuudhaatu isaan jaare, kanumaatu isaan qindeeyse, kanumaatu isaan obboroomse. Waan biraa biraa kutanii ta afaanii hanga walii fudhatan isaan geessise jechuudha. Rakkoo hunda biraa akka wal dabarsan isaan taasisee jechuudha. Kanaafuu haqa walirraa qabaa jechuudha. Namni akka namaatitti haqa walirraa qabaa, deebi'ee akka amantiitti haqa walirraa qabaa jechuudha. Rabbi yogguu dubbatu: وقولوا للناس حسنا. Nama kana nama eegatee argame, nama eegatee lafa kanarra si wajji jiraate, وقولوا للناس حسنا jedha. Nama kana wahuma gaarii ja'anii, waan hamtuun ji'inaanii, wahuma gaarii ja'anii, waan gaariin dubbadhaanii, jecha gaarii ja'anii jedha. Nama jee, musliman jenne. Rabbi yogguu kana jiru musliman jenne jechuudha. Akka namaattis namni haqa walirraa qaba, akka islaamaattis yookaan akka muslimaattis haqa walirraa qaba. Haqa amma Nabiin عليه الصلاة والسلام dubbatee ka dubbannu kana jechuudha. Kanaafuu waan kana haa jiraachifnu. Sunnaan tun nu keessatti duutee jirti. Sunnaan haqa muslimni walirraa qabu kun nu keessatti duutee jirti. Obbolummaan muslimaa akkasumatti nu keessatti duutee jirti. Hawaasa biraa keessaa irra mul'atti, nu keessa irra hawaasa biraa keessaa irra mul'atti. Waan feeteefis haa ta'u, hawaasa biraa keessatti irra, nu keessa irra, isaan keessatti irra mul'achuu jirti. Kanaafuu haala kana jijjiiruudhaaf, haala hamaa wal hassaduu, walii yaaduu, wal nyaachuudha kanarraa haala walii yaaduu, wajji nyaachuu. Khayrii walii dhaamuu, hamtutti wal ajajuu dhabnee hamtuu irraa wal dhorkuu, khayritti wal ajajuudhaanitti deebinee haala muslimaa haa kunuunsinu, obbolummaa muslimaa haa kunuunsinu, tokkummaa islaamaa haa kunuunsinu, tokkummaadhaan, obbolummaadhaan, jaalalaan haa wajji jiraannu. Wal jibbuudhaafis waan finnu waan hin qabneef rakkinuma waliigalaa fiduu yoo taate malee jechuudha. Wal jibbuudhaanis waan walirra finnu waan Rabbiin azalitti godhe malee nama tokko waan takka godhuu hin dandeessu, waan tokko godhuu hin danda'u anis. Wahuma Rabbiin azalitti itti murteesse malee naa fi ati hanga feenetti walii gallus humaa rakkina tokkollee irra fiduu hin dandeenyu. Ni goonaaf yoo jennee of mormuu hin dandeenyu, yaaduma keenya haa tolfannu jechuu malee waan Rabbiin hin fedhiniin. Laakiin khayrii walii yaaduun, hamtuu walii yaaduu dhabuun, khayrii walii yaaduun haala muslimaati. Muslimni qomti isaa nagaya qabdi, shira hamtuu walirratti hin yaadu, waan tokko qabu waliif fudhuu hin dadhabu, waliif gammada malee jechuudha. Kanaafuu haala kana Rabbiin nu keessatti haa deebisu, haa jajjabaannu, haala muslimaa kana deebinee haa gad dhaabnu, haa kunuunsinu, tokkummaa islaamaa haa kunuunsinu. Sallu wa sallimu ala Rasuulillah imtisaalan li amrillah. إن الله يأمرنا بالصلاة عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بالهدى إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وانصرنا على عدوك وعدونا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا. اللهم وفقنا ما يرضيك بالقول والعمل. اللهم ارزقنا حسن الخلق وحسن الختام يا رب العالمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا من النار سالمين وقنا شر الظالمين. اللهم سلمنا مع السالمين يا رب، نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع القوم الهالكين. اللهم اغفر لنا جميع ما مضى من ذنوبنا وعصمنا فيما بقي من عمرنا وارزقنا عملا صالحا ترضى به عنا يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم تمم مرادنا ومراد إخواننا وأخواتنا. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات إخواننا وأخواتنا. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية يا رب العالمين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم فرج همنا وهم المهمومين ونفس كربنا وكرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وكف أسر المأسورين وأحسن خلاص المسجونين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لهم في أسمائهم وأبصارهم وأزواجهم وأولادهم ما أبقيتهم واجعلهم شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابليها وأتمم عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.